Fadhakkir in nafa'ati zikraa jedha. Ka qaljeelchu Rabbii tokkicha qofa. Har'i wanni irraa dubbannu waa'ee Qur'aanati. Qur'aanni kalaama Rabbiiti. Waagalatti jechi Aliif Laam Miim jedhu kun hasanaa 30 qaba jedhan. Bismillaahi wahda wassalaatu wassalaamu alaa man laa nabiyya ba'da wa ba'd. Awwalan aquulu lakum assalaamu alaykum wa rahmatullaahi ta'aalaa wa barakaatuh. Yaa obboleewwan aakhiraa, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana kabajamaa isaattiin fadhakkir in nafa'ati zikraa jedha. Yaadachiisi, yaadachiisuun tun ta fayyaddoo tahe yaadachiisi jedha. Maashaa Allah. Nuti wal yaadachiifna malee wal qajeelchuu hin dandeenyu, ka qaljeelchu Rabbii tokkicha qofa. Rabbiin qajeeluma isaa nu haa kennu. Har'i wanni irraa dubbannu waa'ee Qur'aanati. Qur'aanni kalaama Rabbiiti maashaa Allaah. Rabbii keennatu dubbate. Sadarkaan inni jechoota yookiin kitaabban biraa irraa qabu akka Rabbiin sadarkaa uumama isaatirraa qabuuti maashaa Allaah. Qur'aanni irra caalaa waan arrabni ilmi namaa ittiin socho'uuti. Maashaa Allaah argitanii ilmi namaa waa heddu haasa'uu danda'a. Ilmi namaa kun badirraa hin oolu, nama hamatuu danda'a, wal arrabsuu danda'a, wal abaaruu danda'a. Kun hundi badii ta'ee garuu khayriin Qur'aana. Qur'aanni kalaama Rabbii tahee kan mindaa ittiin argannuudha. Qur'aana jechuun Qur'aanni maali? Qur'aana jechuun raajii Islaamaa kan addaan hin cinneedha. Qur'aanni akka afaan Arabatti hiika adda addaa qaba. Isaan keessaa muraasni Qur'aanni akka afaan Arabatti hiikkaa, dubbisuu, walitti qabuu fi walitti maxxansuu hiika jedhu qaba. Garuu ammoo akka shari'aatti yoo fudhanne hiikkaan akka shari'aatti Qur'aanni gosa barnootaa hundaa fi wantoota jireenya ilma namaa fi jinnootaa kan addunyaa fi aakiraa of keessatti hammatuudha. Garuu Qur'aana kana guutumaan guututti ibsuun ni ulfaata. Qur'aanni kun kan tartiiba jireenya addunyaaf aakiraa of keessatti hammatuudha. Qur'aanni kun kan Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam irratti bu'eedha. Malee anbiyaa'ota birarratti hin buune. Fakkeenyaf Injiil, Tawraat, Zabuur kitaabni heddutu jira. Isaan keessaa Al-Furqaan. Qur'aanni kun Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam irratti buufame. Kan isa dubbisuun mindaan itti argamu, ka isa dubbisuun ibaadan itti godhamuudha. Mindaa isa barachuu fi barsiisuu yommuu ilaallu, Nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam akkana jedhu, Khayrukum man ta'allama al-Qur'aana wa 'allamah. Nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam akkana jedhu, Irra caalaan keessan nama Qur'aana qara'ee fi nama Qur'aana baratee fi barsiise jedhan. Kanaafuu yaa obboleewwan koo, Qur'aana qaraanee obboleewwan keennallee barsiisuun nurra haa jiraatu. Mindaa isa qara'uu yommuu ilaalle, ammas Nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam akkana jedhu, Namni kitaaba irraa qubee takka qara'e, isiin hasanaa yookiin toltuu takka argata jedhan. Hasanaa yookiin toltuun sun ammootu fakkaataa isii 10n baay'ifamti. Masalan yoo fudhanne, Alif Laam Miim jechi jedhu kun Alif addatti hasanaa 10 qaba, Laam hasanaa 10 qaba, Miimilleen hasanaa 10 qaba jechu. Walumaa galatti jechi Alif Laam Miim jedhu kun hasanaa 30 qaba jedhan. Tirmiziitu nuuf gabaase hadiisa kana. Dachaa ta'uu mindaa isaa yommuu ilaalle, namni onnee qulqulluun niyyaa isaa Rabbiif qofa godhee qara'e ni mindeeffama. Garuu yoo yaada isaa isarra godhee xiyyeeffannaan waan qara'u san hubachaa qara'e mindaan kun dachaa fi guddaa isaaf ta'a jedhan. Qubeen qubee takkaan yookiin toltuu qubee takkaan yookiin harfii takkaan toltuu yookiin hasanaa 10 argata. Toltuu 10 irraa kaasee hanga dachaa 700tti argata jedhan maashaa Allah. Ulamaa'onni gariin akkana jechuun nuuf himan. Namni osoo hin udu'atin Qur'aana irraa harfii takka qara'e, Hasanaa 10n baay'ifamaafi adada inni qara'uun jedhan. Namni udu'atee Namni udu'atee Qur'aana Rabbii qara'e harfii takka adada qara'uun hasanaa 40 ol argataa deema harfii takkaan qofa. Sadarkaa qaraatii isaa tolchuun hoo qabu maali yoo jenne Nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam akkana jedhu. Namni heera isaa eegee Qur'aana qara'e Malaa'ikoota kabajamoo fi qulqullaa'oo ta'an wajjiin taa'a. Yoom? Gaafa yawmul qiyaamaa jecha. Namni odoo inni itti jabaatu, itti rakkachaa qara'e mindaa 2 argata jedhan. Kanaafuu Bukhaariif Muslimtu nuuf gabaase. Yaa obboleewwan koo! Qur'aana kana jabeeffatuun nurra haa jiraatu. Qur'aanni kun Rabbiin fuulduratti araarsaa nuuf ta'a. Ammas Nabiyyiin keenya aleyhi salaatu wassalaam akkana jedhan, Namni Qur'aana duniyaa irratti qara'u irratti cime guyyaa qiyaamaa wanni inni jedhamu, Qara'i, karaa jannataa ol bahi, akkuma duniyaa irratti suutan qara'aa turtetti isa qara'aa sadarkaa jannataa ol bahi, qubannaan kee bakka keewwata xummuraa ati qaraatu waan ta'eef jedhaniin. Nabiyyii keenyatu jedhe alayhi salaatu wassalaam. Qur'aanni kun itti bulmaata keenna. Itti bulmaata duniyaaf aakiraati Qur'aanni kun. Nuti ofii Qur'aana irraa dagamneerra. Fakkeenyaaf jannanni balbala saddeet qabdi. Garuu balbala 8 qabdi garuu sadarkaan isii 8 qofaa miti. Sadarkaan isii akka keewwata yookiin aayaa Qur'aanatti hedduudha. Fakkeenyaf yoo fudhanne Qur'aana keessatti keewwata yookiin aayaa 6666tu jira. Daliilli koo kitaaba waa'ee Qur'aanaa gaafiiwwan dhibbarraa kan jedhu wahiitu jira. Isa bantanii ilaaluu ni dandeessu jecha. Kanarratti hundaa'uun Imaam Al-Khaxxaabiin Rabbiin isaanirraa haa jaalatu akkana jedhu. Baay'inni lakkoofsa yookiin keewwata Qur'aanaa baay'inna sadarkaa jannataatiin wal qixxaa'aa akka ta'e athara keessatti dhufeera jedhan. Kanaafuu jannanni kun sadarkaan isii hedduu ta'uu argisiisa. Sadarkaan inni dhumaa Firdaws. Firdawsiidha maashaa Allah Rabbiin isii nu haa waffaqu. Kanaafuu jannataan wal qixxaa'aa akka ta'e asaraa keessatti dhufeera jedhan. Namni duriyaa irratti Qur'aana qara'aa ture hundi akkaataa baay'ina keewwataa Qur'aanaa akka qara'aa tureetiin sadarkaawwan jannataa ol bahi jedhama jedhan. Sadarkaa sawaaba isaatiin odoma inni duniyaa irratti qara'een adada inni duniyaa haala inni duniyaa irratti qara'een mindeeffame jecha. Kanaafuu yaa obboleewwan koo Qur'aanatti jabaatuun nurratti haa jiraatu ammallee Qur'aana irraa dagamneerra. Mindaan nama isaa mindaa nama ilmi isaa Qur'aana qara'ee hoo maali?